Yaa qobbo dubbiin teetu narra ajaa'iba natti taatee hin ol beerra. Kun ommaasis mana keetiin taa'ee maru jira guyya lamaaf sadiitti hin qabatin dhiira taanaan edenu kootu. Karaan sobaan dabran deebiin nama dhibaa jettee beektaa Oromoon. Seelee qobboo hud atis dhuufuun ol baasetti. Haro wahuma feeteen ati walaa faaxee teessan faaxeetuu asaan tiwud seenaa Kanaafuu siif Ibraahim eegaa mee inni dhufutti hin jira jee ati siin eeggadhe jetteeni guyya lamaa miti fagootti hin qabatin boruma kootti Arraan jetteen tan as amma booneen deessa dhiira taanaan. Waaniin arke abadan if duuban deebu waaniin dhagee siifi obboleetiin tee hiccitii ilmoo namaa hin feetan duraanuu iftuu irra fuutee akka nama hin deebinaan seelee Achi teessee wanni Faaxumaan ilmaan kiyya naa fuudhi jettuun takka illee ni jirtu. Faaxuma isiin nama mee achi qarqarsan baatee si galee ilmaan sirriitti haa dhiyaattu. Waan isirra dhufu immoo sitti haa malata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo salaamtaan teenya bakkuma jirtanitti balaliistee isin bira haa geessu isiniin jecha har'aas gaa deebine maaliin deebine jechuun keessan oolamu har'aas gaa akkuma beekamutti qobbee huudii fi birraa oorootu Akka ajaa'ibaa wal faarsu jira. Wal faarsu jiran akka ajaa'ibaatti. Maal dhaabbatanii wal faarsu jiran. Birraanis waanuma feete fiddaa qobbo sin sodaadhu koonnaa bihi. Qobboonis birra guyyuma lama booda na eeggadhu jechuu jiran. Ogaa Walii isin baasee jidduu nu haa baasu. Isin lamaan warra iccitii wal jalaa fashaleessu. Saahiba jee warra wajjin nyaatee wajjin dhugee guyyaa keessa wal ganu. Saahiba akka keessanii kana rabbi nu haala guboo beey magan. Isin jechaa asaantii huudii fi seenaa fi bilqiisaan faaxeen maaltu godhan birra? Waanuma jiru dhuguma jirtu si himaa jirra. Dhuguma jirtu si himaa jirra. Maaliif? Ee iftu ati dhugaadha. Waan inni siin jiru arraas jee boruus iftaanis iftaan taanis waan hin jirraan deebi'u. Maaliif hin irraan deebine? Galee? Iftuu wanni hojiin bira deemu jirtuuf ati. Galee? Iccituma miciyoo daawwattootaaf hordoftoonni kee si dhaame sani seene irraa baasuuf jala deemu jirta. Akkasuma eegee iccitii sana irraa baaste booda hoo itti dhiyaatte guyyaa meeqa egaa kunoo isii fi faaxeen akka ajaa'ibatti seene wal fixu jirani. Kanaaf dandamattee Akkam taate maal irra geesse jettee iftuu bira achi deebite arramoon seere eeha waan wal saaxiltaniifi seere ceete akka hattutti iftuu mana hin jirre mana dheexee mana sii dheexee ijoolleen irraa banaa jettee fiidiyoo marte. Oo birraa birraa oo oo rabbi si haa jaaru rabbi si haa jaaru seere dhugaadha haqaan dalaguu turte duraan. Manguddoon Yaman anillee ragaa sii baha. Hanga takka ragaa sii baha. Atii fi balloo. Hanga sii fi balloo wayii deemtan san dhugaan dalagu jirta dhugaadha. Ammoo egaa beera walakkaa as deemte kana seelee jaalala gurgurtee bu'aan buusne jalaa harkarra moo liqiidhaa siin jeebee ta'a haati maarruu. Kanaaf harkarratti gurguruu jirta moo seelee liqii gurguruu jirta. Warra si haa baasu birra. Egaa homaatii miti. Ammaas seelee namni dogongorri jiruuti yoo dogongortees karaarraa nu deebii birraa keenya. Nuti manguddummaafuu si qabna. Galee ee dhugaadha. Ibraahimii fi galee ati faaxee galee faaxee tub faaxumaa tub wal quba qabdan isin cuftinu isin sadeen wal quba qabdan. Ana kanaan jaate atis akkana jee galee filima kanaan irraa dhiisaati galee Abraahim deem mana kiyya dhaqiiti seelee na arrabsi ani siin arrabsaa siin jee eeka akkas siin jee balaaxaa kanaan irraa dhiisaati obbo Hud atis fattaalummaa kanaa dhaabi fattaalummaa kanaa dhaabiiti seelee waan itti jirtu dhiisi seelee osoo oolteen bulle karaa maatii kee keessa deebi'i. Biyya kana keessatti akkamittiin lama fuudha? Biyya fiifuu nyaateen dhuyne keessa jetta. Yoo akkasi beekte dilli fattaalummaa kun maali? Ee dille roorroon irra deemu jirtu jaartii ta'e seelee ati eesiirta. Akka arra ol baate arra maaltu sol baase laati? Arra maaltutu sol baase seelee miidiyaa irratti seelee si haaseese. Jazbaa wahii deebii kara maatii keessii keessatti birraan seelee waan ati itti jirtu quba qabda quba qaba saniifi iccitii si jalaa baase maarra walii galtan siif inni duraan waan irra walii galtan sirritti seelee ee saniitu galman gahini moo Wanni wal afaan isin deebisiif birraa maali? Birraa birraa jettee dhaadetta. Birraa jettee alaalalta. Maal waliin jettan siif birraan? Waan wal bira kaatanii innis duuba garagalee jira. Ee birraan dhugaadha waan harka himuuf seelee tokkollee sodaatu tokkollee sodaatu akkuma siin jiru kanatti tokkollee sodaatu. Birraa waan gartee himi. Ammoo nachiifichi waliin xuyxee seelee waan jidduu buufattu kana dhiisi atis. Iccitii jalaa baafatte iftu jalaa. Akkuma si biraan dhaabbadhee jetteen sanitti maa biraan dhaabbatin iftu? Maa biraa maa biraa dheessite? Arraahu wanni si deebise birraa wanni mana iftu si deebise seelee qobboo huudiitu sii dhaadate. Sanii rifattee ceetee seelee mana iftu dheete kun ammaa mana keetiin jiraati. Koottu firaan dhoorka. Abbuma tokko sodaadhu jette. Adeeroo dhugaadha namni nama sodaatu hin jiruuti. Seelee namuu namni nama sodaatu hin jiruuti. Baabaa kiyya. Dhugaa duraan dalaguu turte. Sirriin dalaguu turte duraan. Amma immoo ilmi namaa kun beekta. Rabbi tokkicha malee rabbuma tokkochu rabbuma tokkichaatu gara galle malee ilmi namaa gara gaggala waan ta'eef rakkoon qabsirra laalu atis baga gara gaggalte. Torba jijjiiramtuu yaa fuulqiyyeen takkaas ni jirti beeki. Hayyootni keenya dur lafa nuu kakkaa'ee ture. Kana waan ta'eef birraa kiyya anaa fi seenaa fi bilqiisa waan si goone takka illee hin qabnu seene ee waan dhugaa si himu jirra. Dhugaadha iftu bira turte wajjin dhaabbadheettee turte seene iccitii micoo keessaa baafannaan achi booda ichittu hin deebine. Kunoo arra arra mana iftuu dheeyxe. Dilagaa iftuun roorrifamte seele roorroon daangaa hin qabne irra deemte seele anis bira dhaqee wajjin haasa'e seenaan bira dhaqee wajjin haasa'e bilqiistuu bira dhaqxee wajjin haasa'e ati dila kana rafu jirta biyyee qabrii sirra naqani akka hirriba irraa hin kaane eesiirta arra hoo quuqama maaltutu si ol baase Ee iccitii siif Ibraahim wal quba qabdaniitu seere isin jalaa dirre bahe saniif ifirraa ukkaamsuuf akka gama kee inni si asii asitti as hin dhiibne ifirraa achi dhiibuuf ceetee iftuu biraan baate birraa sirraawe atiin kun manguddoo yamani dhugaa waan dhokotee fi shira deemuu fi kana cufa dhugaa baasu turte. Gaafa golochaa gaafa eenyu gaa daawwattoota gaafa duniyaa dura wal eegalan abdii hojii dhugaa jidduu deemu turte. Akkasumatti seelee nama hedduu bira dhaabbachaa turte. Arra hoo maaltu booda si deebise baabaa kiyya? Eh? Maaltu booda si deebise? Bakkuma kalee dhaabbattu san arraas dhaabbadhu. Borooddee seelee hin marratin kun qaanyiidha. Kanaafuu siif Ibraahim eegaa mee inni dhufutti hin jira jee. Ati siin eeggadhe jetteeni guyya lamaa miti fagootti hin qabatini boruma koottu jetteen ammaa arruma koottu jetteen siile isin lamaan meeqa siile dirree naatu isin qopheessa. Dirree akka ajaa'iba isin qopheesseetiin akka ajaa'ibatti akka kaa meedaa kubbatti siile akka istiidiyoo ka kubbaatti daawwatanitti achi isin qopheesseetiin siile eegaame kaa ka moo'e siile badhaasa qaba na bira siile maaliif hattuun lama gizee waa hatte siile waan hatte sanarratti yoo waltoo dhabde siile bargaa namni akkasii siile wal balleessu jiru bargaa siile kanaafuu siifi qobboo hudiis siile waan irra wal quba qabdaniitu siile isin harkaa fashale kanaafi ol baatanii daftanii siile dhukkee irraa kaastan isin lamaanuu adeero karaan sobaan dabran deebiin nama dhibaa jettee beektaa Oromoon. Seelee qobboo hud atis dhuufuun ol baasetti sitti hin ta'in akkuma kaa ganama duraanii fuudhettee kaa bal'oo birraa wajji mari'attetti seelee ammas akkasumatti qoba dhiibiiti niin fuudhe jee. Wanni iftuu irraa irristu takka illee hin jiru. Iftuun ammoon nama shanyii lafee barbaadani. Maaliif ani jaarsa kiyya Abraahimumaa Nam tokkollee naaf Ibraahim jidduu seenuu hin danda'u. Ammaa qobboo huur jidduu seenuu hin danda'u. Jettee sii dhaatetti. Ati immoo nichi teesseeti afaan qonyee irra keessee obboleettii teetti ergattee seelee deemi ilmaan fuudhi jetteen. Ar sii fi isiinuu kunoo sii fi isiinuu siin nama. Isinii nama. Seelee koottaa ilmaan iftuu cina dhiyaadha. Koottaati ilmaan iftuu cina dhiyaadha. Sii Faaximaa tuubuu. Wallaahi maali saaruha moo boombi moo sile ee madaafa amma hoo tasaabiin nurra ba'ee jettan if kabaja ilmaan iftuu akkana irra laffaateeti sile guddifachaa jirti rabbi bakkaan haa ga'uuf Kanaafuu isin fattaaloota waan akkanaa bakka bartanii dheexani seelee deebinaan seelee achi teessee wanni Faaxumaan ilmaan kiyya naa fuudhi jettuun takka illee ni jirtu Faaxuma isiin nama achi qarqarsan baatee seelee ilmaan sirriitti haa dhiyaattu. Waan isirra dhufu immoo sitti haammalata. Seelee waan Faaxumarra dhufu sitti haammalata. Kana waan ta'eef seelee ati nagayaan kara mana keetii deebitaa ahla wasaalan duyda bal'atee abdiftuun. Ammoo fuudheetiin waan hin taaneef turre dalaga yoo kattaa taate seeree adeero haree bisin dhaqqabu. Dhugaa siif himna nuti. Kanaafuu birraa kiyya qaalii naafeti as waliin jirraati. Mee egaa dhaamsaan asirratti si erge kana dhageeffadhuuti deebisaa isaa naa deebisi seelee waan ta'u waliin teenyeeti furmaata itti ilaalna. Kanaafuu Abrahaam jala gortee gowwaan ta'in. Akkuma duraan magaalaa kana keessatti siif bal'oon nama roorrifama cinaa dhaabbattanitti ammallee fattaalummaa jidduu beeti achi bakka duraanii sanitti bakka si beeknu sanitti achi deebi'i achi jiraadhu. Seelee kana waan ta'eef seelee dhaamsi kiyya kaarraa kana fakkaata. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa yoon dogongore na gorfadha. Yoon sirrii jiraadhe komantii naa barreessaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.